أهلا وسهلا بالصيام، يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، وكل حب في سوى المولى حرام. مرحبا بشهر الصيام والقيام، مرحبا بشهر القرآن والغفران. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب الجحيم فلم يفتح منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل أقبل، ويا باغي الشر أقصر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. رواه ابن ماجه رحمه الله تعالى. Halkan Ramadaanaa gaafa dhufee jalqaba ardii tan haguugu taatee guddicha addunyaa kana jijjiirutu ta'a. Caalamu shahaadaa nu keessa jirru qofaa miti. Hattaa caalamul ghaybi, caalamni guddichi sunuu jijjiirama guddatu isa mudata. Hadiisa ilma biyya Yamanii Dawsirraa gaazexeessaa Nabi Muhammad ta'e Abi Hureyraa Nabi Muhammad irraa sallallahu alayhi wa sallam nu odeesse, Nabi Muhammadiin ka akkana jedhan dhagahe jedhe: إذا كان أول ليلة من رمضان، yeroo baatii Ramadaanaa keessaa halkan jalqabaa tahu، صفدت الشياطين ومردت الجن، shayxaanotaa fi jinnii keessaa warroonni mataa jabaatu hidhamanii gabaasa biroo keessatti baharatti darbamu galgala awwala Ramadaanaa. وفتحت أبواب الجنة، balballi jannataa hagas gahu, balballi saddeettanuu hundi isaatu banama. فلم يغلق منها باب، haga guyyaa 30 yookiin guyyaa 29 Ramadaanni xumuramutti balballi tokko hin cufamu. وغلقت أبواب النار، balballi ibiddaa hundi ni cufama, balballi torban، لها سبعة أبواب فلم يفتح منها باب، haga baatiin tun xumuramtutti balballi jahannam tokkochi hin banamu. ونادى مناد، lallaba tokkotu galgala Ramadaana awwala jalqabaa kana lallabni tokko baha jedhan aalama guututti: يا باغي الخير، yaa kan khayrii barbaaddu, guddina feetu, jijjiirama barbaaddu, iimaana barbaaddu, milkii har'aa taboriillee barbaaddu, أقبل، as koottu, koottu gara kana, gara khayrii, gara jijjiirama. ويا باغي الشر، yaa nama sharrii barbaacha olii gad sochootu, أقصر، dubbiin guyyaan baatiin ta duraan sharrii keessatti barte sanii miti, gabaabbadhu, dhaabbadhu. ولله عتقاء من النار، rabbiin warroota ibidda jahannamirraa bilisa baatan jedhu qaba. Wanti sun immoo Ramadaana xumuraa miti, Ramadaana jalqabaa miti. وذلك في كل ليلة، warri ibidda jahannamirraa bitamu, biliseeffamee waraqaan ragaa jannataa isaa kennamu, halkan hunda badhaasa santu mu'mintoota ardii kana dhaqqaba. Imaam Ibnu Maajahtu hadiisa kana gabaasan. Imaamul Albaaniin حديث صحيح jedhan, riwaayaa gariitti حديث حسن jedhan. Dubbiin tun dubbii laafaa miti. Ramadaanni kennaa ilaahiiti. Ramadaanni baabura al tokko waggatti dhufee buufata ardii keessa dhaabbate, warra toobate, warra taa'iboota jedhaman fe'atee gara jannataa imalu. Ramadaanni hospitaala dhukkuba qalbiif qaamaa guyyoota 30f tola ooltummaadhaan keessatti yaalamnu. Ramadaanni madrasaa leenjii ruuhii, leenjii akhlaaqaa, leenjii aqlii, leenjii walii jireenya hawaasummaa keessatti leenjinu. Ramadaanni laga qalbiin maasiyaadhaan dheebotte, maasiyaadhaan gammoojjofte seentee buutee dhuydee jiraattee akka lafa gammoojjii wayita roobni rahmata rabbii dhaqqabutti biqiltu. Ramadaanni sullama maslaalii yookiin kortoo gara jannataatiin ol baanu. Ramadaanni saamunaa qalbiiti, shaaworii diliiti. Dhiqachuu barbaannaan awwala uffata ofirraa baafta. Booda shaamboo fi saamunaa fayyadamta. Achi booda uffata xuriireef keessaa baate san ittiin deebitu. Yoo sadan kana guuttate dhiqata jedhama namni. Ramadaana illee seentee dhiqatuuf erga shaaworii mana dhiqannaa jenne, awwala uffata ma'asiyaan sirra ciccirte kabaatii 11 baafadhu. San booda shaamboo fi saamunaan jennu dhikrii, qur'aana, sadaqaa, qiyaama halkanii, khayriiwwan ramadaana keessa jiru ufitti rirrigi, isaan ofirraa dhiqi. Wayta soddomman tee xumurattee shawwaalitti achi baatu, uffata sha'baana keessa baafattee ramadaana seente ka ma'asiyaa san, hojii gadhee san, deebitee uffata xurii san hin uffatin. Warra milkaa'ee, warra qulqullaa'ee rabbii wal gahu rabbi nu haa taasisu. Ramadaanni bara kanaa ramadaana jijjiirama jiruu teetii ta ka qoma si jiisee, ija si jiisee, sammuu sii banee, rizqii si jallattee sii qajeelchee, ilmoo sitti jallatte sii qajeelchee, imimmaan zulmii sirraa dhiqee, rabbii keetiin balbala walitti sii banu sii haa godhu. Ramadaanni bara kanaa galmee gurraacha blacklistii keessaa nu baasee safhaa baydaa, peejii qulqulluu adii tan saamunaan tawbaadhaa qulqulleessisaniin walitti bahu rabbi nu haa taasisu. Warra jalqaba ramadaanatti fiigee booda qabate isaan fiigee booda lafa kaahee biraa fiigu rabbi nun taasisin. Ramadaanukum ramadaan mubaarak. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.